Hayyoota Oromoo hidhatti guurtanii zawaarii fi bakkee hidhaan darartanii tamiin bulchuuf gandarra fiidanii biyya tamiin gandarra fiidanii. Maqaan jijjiiramaa gandaan nu facaasee doktoraa fi hayyuu hedduu biyyaa baasee sirna Minilikii du'aa boolloo baase. Abbaan jijjiiramaa warri dhiicobsee qeerroo fi qarree dhaalafe itti cabsee zawaarii fi dinquu warri qeerroo tumsee qaroo lafaa dhufaa lammaanuuf magarsee siyaasaa naftanyaa karaa qaxxaamuraan Oromummaa cabse. Gaafa aangoo Abiyyii qabeenyi manca'ee Oromoo lammii koo dhiigni isaa lola'ee maqaan shororkeessaa Oromoof mogga'ee dubbadhee hin fixuu waan sabni koo ta'e. Kaayyoo fi akeeka mootummaa bilginnaa tokkolleen bareeduu siyaasni dulloomaa biyya diiga malee biyya hin ijaaruu jawaarii fi bakkee eenyu kan madaalu. Warri biyyaaf falmu qaallittii dhaabbatee warri biyya diigu fooqii kireeffatee mootummaa fakkaata suufa jijjiirate. Jawwee koo amshirii abdii murinnurraa siyaasaa naftanyaa gabrummaan xumurraa simatu nu bulchaa hanga yoomisturraan. Akeeka siyaasa tarsiimoo qajeelaa mootummaan Abiyyii wayitiikollee beekaa ga'umsa siyaasaa erga dadhabanii qawwee fi ajjeechan saba doorsisanii. Hayyoota Oromoo warri alaaf keessaa falmadhu biyya kee maaliif ustee teessaa mootummaa bilginnaa baasii biyya keessa. Kaayyoo fi akeeka Jawaar lafa kaa'ee tarsiimuun Jawishaa wayyaanii haxaa'ee Oppiidiyoo duutuu aangoo gubbaa kaa'ee nugusaan ufuu waamaa matarra nu taa'e. Jijjiiramni dhufe gatiin guddaan bahee lubbuun qeerroof qarree harka diina bahee aayyoo gara dhalaa dhiigni si lola'ee dachee Oromiyaa bahaadhee gahee abbaan dimokiraasii lammaan koo as bahee bilisummaan sabaa gaafas nu ragga'ee dogongora xiqqaan naftanyaan ol bahee sabni koo Oromoon kutaan addaan bahe. Baay'isee dubbachuu garaan koon dandayuu anneetii yammadaa takkaalleen boqannee lammiitii hedhuma diina weerarame hayyoota barsiisaa barataa namni ajjechan Oromoo har'alleen dhaabanne. Dachee Oromiyaa maaf garaa jabaattee ilmaan ormaa baachaa ilmaan kee dadhabdee ajjechaa fi dhaansa bakee adabdee maali hin dubbattu maaf dubbii dadhabde. Dachee Oromiyaa ol jedhii dubbadhu eebbisaaf Usmaayyoo waadaa jaraa baadhu irbuu nadhiif maammoo ati nuuf baadhadhu shiraaf daba dhiisii ilmaan kee hammadhu. Dachee Oromiyaa badhaatuu magartuu diinaa coomalaachaa ilmaan kee nagartuu ormisu maamboonee ilmaan kee adamsaa goota kee ajjeesee lubbuusaa dabarsa. Diinaa qe'ee taatee ilmaan kee dagattee ormaaf irree tahaa ilmaan kee rakkattee gabrummaa buqqisuuf biyyarraa baqattee galaanaa fi qawween meeqa lubbuun badde. Waan hedduu dandeenye harmee Oromiyaa qilliintoof qaallittiin ta'e baankii du'aa diinni sirraa quufee ililchee utaalaa ilmaan kee gabrummaan godhe lubbuu daaraa. Baraa fi bararree akka lukkuu kormaa mirga keenya dhiibuuf alagaan nu mormaa seera biyyaa cabsee lubbuu namaa ajjeesaa gidiraa fi ajjechaan ta'e gaafii hamaa. Gaafa aangoo bahuu gadaan eebbifamee gaafa gadaa cabu saphaan abaaramee sirni gadaan cabuu siinqee bokkuu eegaa rasaasaa fi taankiin yoomiin gadaa jeeqa. Sabni gadaan bulu waan hundumaa beeka mirga namaa miti mirga saree eega kanaaf seeran cabsu sabni gadaan bulu warri seeran beeni hoteerki dhiigaa isa harkaan jaaree miilan naqee diigaa bookee fi gaararraan biyya bulchuuf fiiga. Warri seera beeku heera biyyaa eegaa shororkeessaaf shiftaan maqaansaaf mogga'ee jaldeessaaf jeedalli aangoo gubbaa bahee ilmaan koo duguugaa qawween itti bahe. Hayyoota Oromoo hidhatti